Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagahaa fayyaadha ilmaan Oromoo baga nagaa jiraattan isiniin jedha. Hadhas waan tokko qabadhee isinii dhiyaadhee mata dureen isaa osoo isin ta'ee maal gootu jedha. Osoo isin ta'e maal gootu? Namoonni chaanaalii kanaaf haarawa taatan Shaashee Tube jedhaati. Isinii baa sheer, laayik, koomentii gochuudhaan waliif dabarsaa isiniin jedha. Akkuma beekamu guyyaa guyyaadhaan waan garaagaraa qabadhee isinii dhiyaadha jedheen jira. Mata dureen kiyya hadhaa immoo osoo isin ta'ee maal gootuu jedha jechaadha. Jaalalleewwan akkana jedha. Jaalalleewwan lamaa turan. Isaanis akka ajaa'ibaa kanatti wal jaalatan. Wal malee hin deeman, hin taa'an, hin nyaatan. Sababuma kanaan maqaa masoo Roomi'oo fi Juleeyitii jedhu argatanii jiru. Osuma akkanatti jiranii ija namaa keessa bu'an se'an. Ani se'anii wal dhaban. Wal dhabanis araaramuu dadhaban. Gargar bahan. Martuu jireenya dhuunfaa isaanii geggeessuu jalqaban. Innis gara magaalaa biraa deemee isheenis gara magaalaa biraa deemtee jireenya dhuunfaa isaanii geggeessuu jalqaban. Turtii waggaa lamaa booda isaan lachuu gara magaalaa duraanitti deebi'an. Akkuma deebi'aniin wal argan. Aariin wal aariin warra lachuu irraa baddee jirtuuf akkuma wal arganiin akkuma duraa jechuun yeroo jaalalaa waliin turan sanitti naga bareedaa fi ho'aa ta'e wal gaafatan, wal hammatan. Haaluma kanaan akkaataa keessa osoo jiran dargaggeessichi ishee waliin buluu akka barbaadu hasaasee itti hime. Isheenis gaafii isaa osoo hin didin tole jettee maal rakkoo qaba jettee qeebalte. Isaan lachuu gammadanii walqunnamtii saalaa osoo geggeessa walqunnamtii saalaa osoo geggeessan lafti isaanitti bariite. Bariisaa ganamaan osoo isheen hirribaa hin ka'in dargaggeessichi biraa deeme. Bilbileefii akkana jedhee isitti dubbate. Sii jedheeni jazbaa wayii na dhageettaa? Si jaaladhee si waliin bule seetaa? Fedhiin koo waan na baay'ateef ofirraa sitti fincaa'uufi malee jedheeni. Jedheeni bilbila irratti cufe. Isiinis deebiftee bilbilteef. Sii jetteeni jazbaa. Si caalu eessa kan si caalu eessa jira? Ani si ani si jaaladhee seetaa akkan si wajjiin buleef HIV waan na qabeef jiruuf jiruuf si balleessuuf malee jetteen jedhama. Jarana gocha akkanaa kana irraa Rabbiin nu haa baraaru. Garuu osoo isin ta'ee maal gootu mee bakka kana bu'aatii yaada. Balaa akkanaa Rabbiin namarraa haa qabu isiniin jedha. Galatooma. Xumuree jira.